Bilisummaa teenya argachuu barbaanna. Mootummaa qabna, saba qabna, saba bal'aa qabna, saba sabboonaa qabna. Laal nuti aadaaf qabna, Oromoo nama hin tuynu, sanyii biroo hin tuynu, sabaa sabalammoota addaan babaasuu hin qabnu, ni ammanna ilma guddifachaa, ka awwaaraa, ka gudeedaa, ka boojuu jenneeti maxxanfachaa turre. Sirna dimokiraasiidha. Oromoon har'aa miti duraan harkaa qabdii jechuudha. Ammallee hin tuqu hin teenyu osoo sanyiin biroo akkasumallee illee amma ijoolleen osoo nu keessa jiraatte hin tuynu jechuudha nuti. Maaliif aadaaf hin qabne jechuudha. Oromummaaf asitti dhumne malee, Oromummaaf qalamne malee, mee maal balleessine Oromoon nuti? Sultaana isaa wotaaddaraaf kenne. Wotaaddari dhayii bichaadha qara'e. Waan biroo hin qaraane jechuudha. Xiyyitiidhaan biyya bulchuun hin danda'amu jechuudha. Hafee jira san. Hafee jira. Sirna dimokiraasii keessa hin jiru. Nu amma mirga keenya falmachuudhaaf bakka dubbiin Oromoodha. Adeemsi bareedaan kun deemutti nu gufachiisuu hin danda'anii, ammallee tanaa jecha gadi hin godhannu. Yaa Oromoo, ammallee waamichi nan godhu, waamichi nan godhu, waraanni Oromoo ta'e ka Itoophiyaa keessa jiru guutuun safuun Oromoo isa haa qabdu yoo rasaasa ilma Oromootti ka darbatu taate.